برانير تسيبنا كنت أرتك برا فانا جبت كده يا إلا ساتر يا لا ما فاروبا همت بولا تنتو غنيا تان تلا إذا جرى لا بتاجرا وين وردت بعد ما بين ما كولي garam nalaale ka nalaale ka nalaale ana caamaa ol dheeraa kana godhadhe rooba laalu dhadhadhadhadha godhadhe laa kana nurratti eessa abbaa kiyyaa dhaqa inuma riphee ka harkatti isaa kana akkuma qabadhee deemaa jiru sana harkuma isaa kana qabee qabee kana caabaa jabeesse yoo haadhuma biigu gana dhiisinaan jedhe xilaana irraa fudhatee achi siqe dhaabbadhe ka roobni kun dilna godhe dilna godhe dilna godhe dilna godhe achumaan gara kaan lamooniin tiyya iskaalbii mataarra qabadhee gara suuqii wayiiti jira suuqii san jalatti achi dheessee roobattee tiyya qubadhee gale lamoo san argama kan kee jedheen inuma addaan ba'a. walitti hin deebinu. Abadan jedheen haganni achi as na kadhatee afakat jedheen maal jedhee busuuti magaafa duraa sallaali shaayi magaafa duraa sallaali naan jedhellee didi. Like this. Ati Last. cheers. Thank Annaatti fi xiriifama nama dhufe ishee. Achi laalin didee siin jedha barin didee bakka abadan haali kutuuti jedhee didee akkasumatti addaan baanee addaan hafne gaafa kaan lamooni bakka ta isaan adda bayamoo na jibbisiisee jireenyi biyyumaa bahu. Waliin tuyne tokkichaanu. Inni gaabbee maal godhetti fakkaate gaabbee natti alaaramuu barbaade inni didee an alaara. Si dibuu fi achi booda si dibuu fi. Na farrasuudhaafi achi maal Ati gidee sanii farrafamne. qoy kan farrafamne yoo san qoy. Achi maal godhetti fakkaate amma isii tanaan an akka inni isii itti himte quban qabu ammallee natti hin himne innillee. Yaa. Amma maal godhetti fakkaate isiin tuni mataa naa dhoofta jettee na waamte mana isaanii magaalatti. Okay. Ayee jedhee mataa dha'uufiif dhaqe. Mataa dhayaa ollee amma dhufteeti ottee marqaarra keettee marqa laan jette golanna dabarsite. Yoo anasii ottee marquuf ottee marqaati gadi jedhu duuba kana shabbeenaan qaba. Eerus qabee. Namicha hafaafsi godhe. Ka adaanni mana keessa dhokatee jira. Shabbeena kana narra gad dhaabatee qabinaan jedhaan ottee marqaati gadi jedhe gisee anasii ottee marqaa ol danfiteen ottee marqaati jedhe inni asiin qabna. Yafuu si tume jechuun yafuu jedhama. Isiin ammoo akka nama sa'aatii sandaakuun jalaa dhumattee adaanni manaa bayyannaa akka waan sa'aatii sandaakuun manaa dhumattee. Waliin mareetanii si fidan jechuudha. Waliin mari'attee na fiddi. Achitti ulee abbaan horiin eegu ibidda jala kennee bobeessaa jirra beektaa ottee marqaa sanitti. Ulee. Laal. Maa qoraan hin jiru. Jechuun qoraanuma mana keessaa caccabsinee lafti ganna. Qoraanuma mana keessaa kanneen wanna qoqqoonee ulee abbaan horiin eegu kana guddaa kana jalli bokkuudha isa kana fayyada keettee marqaa jirra irratti. Ulee kana caafii qabadhee ibidduma kana garma fuula isaatitti as qabee ilaal karama balbala gadi bahuunaan. Ottee itti dhiise karama balbala gad bahuun. Otteen kun achiidhaa kakka golee. Marqii achi ottee keessaa uttaalu kun jechuudha kun otteen gisee ol danfitu keessaa uttaalu kun luka isaa. Isin affeele. Affeelee si fakkaate hagan ofirraa kaasuuf inni takka na dhahe. Haganni tana wanna dhufe na dhahe inni anta isaayyuu hin dhoofne hagan ofirraa kaasuuf natti caase inni duruyyuu. Ka bilchaadhee gubadhe kana laali lafarra shishiraa galee akka saree luka cabsanii kanatti. Marqillee gubaallee gubaa miti. Gini ilmi namaa waan tokko jira sii galee wallahi barumsaallee wanti kun sii galee. Nama kamiyyuu amananii keessattuu beekta dubartii yoo waan wanna jette
Dhukkee namarraa kaasifti. Nama bara osoo lubbuullee taate lixxee bara agarsiisa. Habibi silaa isiin guyyaa san bar osoo isatu gogoomatee na dhahe na sodaachisuudhaaf shabbeen na dhahe Malee malee silaa waan fedhe ukkaamsee qottee godhan. san jalatti hana qabuudhaaf bar isiin manaa baate. Yaa attasaasabiin san isitti darbuufi jechuu garuu darbaa Kaaban sanatti jala si sanii baasee habibi fayyaa. agarraa kun akkana walitti qabatte asiin geette. Rite Isii nama sa'aati sanitti hawwiin isii minyootiin isii maal innini silaa si keessaa haga darbuuf qottee yaa. san jalatti Agarraa hin jirti wanni sun moo darbamte moo akkasuma jirti? durbummaan moo? Hin jirtimi? Habibi durbummaan hin jirti malee maal osoo durbummaan hin jiraanne sagaleen xiyya akkana qadhatti. Yaa haga san yaa silaa yoona ka maaliif beeyta gizee takka takka yoo hin nyaatamin keessa jiraatte hin nyaatamtu kun hagadhaa akkana bulfachuun keetiyyuu sababa rabbii. Yaa Rabbi jedhan. Yaa Rabbi bulloon taadhaa dubrummaan hin jirti yoo marammare maaliif yaa Rabbi hin ta'u. Inna akkasitti taarika garuu Kanaafi kana xiinxalli. hin jirti na fakkaate. Isiilleen akkanaan niqqisaanni kun hin dhufu garuu waa dalagamu malee maa bareedumi warqeen fakkaanne hin naqqafattu. Miyuutii qabachiisee achi waa Waa lolaa qabadiidha boqqollootti haasu. Maalirratti maal waannaa fi midhaan bulloo kootu seeti barbaade. qamadiif boqqolloo. Keessummaan mana keessa jirti osoo bulloon hin seeniinuu kana dubbisi dura. Akkam jirtan nagaadha. Haadha faate. Bulloo yaa Rabbi jedhee maalirraa yaa Rabbi dha bulloon sila. Akkasitti waan ofii barnuu bashannansiif taate gizee baay'ee akkatti ati dasna jechuudha. Anyway guyyaa halkan gaarii isin haa Bulloo ta'u. wanni yaa Rabbi jedhee fi ammeenyaa fi miti ayyaana irreechaa kanaafi. Finfinne akka bareedde argite. Sila jawaara eessaa argate qumtaa warra Gondar. Miti uffannaa masaayitii bar uffannaa masaayitii bar. Namni suni bar nama dharaati. Inna andas ne bakka uffanna waan namni yaadin hin dhufa. Waan namni kanaan dura karrayyuudhaan dhufe amma masaayin dhufe. Bar namni hin yaadu sammuma keessaa hin qabu. Amma neegistii waan biraatiin Viidiyoo ho'isi erga qoyee wannoo irra hiitee ijoolleen teedhaan yees balaa isar nañ eessaa saatana. jetteeni. Inni jawaar sitti mana dhagi nama addaati sammuun isaa maaliif beekta wallaahi kan amma namni takkaan ni jenne masaa hin dhufe waggaa tartee immoo waggaa kaanillee gaafa karrayyuun dhufe siigalee akkaataan inni itti deemu akkaataa biraati. Noo bara amma maali beektaa kan akkana godhu ka taasise waan haaraa sammuun isaa oomishu ka taasise bare haadha manaatii bar. Osoo ta'ammaa taate ka akkanaa kana heerumtee jaba akkanaa kana heerumtee silaa hinaafamaan mana keessa qoraafti. Uffata haaraa oomishuu miti rifeensi isaatu haaromni marguu ni dhiisa. Osoo dubartii garii taate rabbitu iyyuu ta'e baatti qabe malee. Wallaahi namni suni nama ajaa'ibaati. Maybe Eenyu kaasee fakkaate jedhaniyyuu. jabaadha guyyaa. Nagaa naa tura sa'aatii nurraan ofi naamma nu haa shaqqallu. Naafi jabaadhu mangistii teen. Anka jedhu saadam baabura takka tokko torba kamisa baabura takka takka sii kana naanyette san hin dagattee bar kamisni dheengada ta'a. Idi. Ani si akkanatti osoo toltee jettee wallaahi guyyaarra baaburaa miti leenca see irra ofa guyyaarra garuu hin danda'amu. An baankii kiyyarraa kaasa waan namni naa kenne gaaf tokko walitti qabee akkanaan yoo sii kenne malee baankii kiyyarraa kaase maaliif beeyta kanaan dura kassareeran. Nu giiftii kennite seera kalee bilii 35 sun sirraa qubate. Hin gubate looyee bilii 35. Wallahi asiyyuu miti kaan dhuguma serious. Birri baankii kee olaan bingoo imo narraa guuree imo fi bingoon kun barka kana caala walii kenna namni duraan asii kana maal walii kenni. Ka imoodha ka imoo keessaa hin maadhi. Imollee bingoo birri xiqqaa sirraa muratu yorsun. Imoon barfa imoon faati bari waan
keessaallee baafachuu hin dandeessu na fakkaatin. Oromoon akka itti baasan hin beekne malee hin baafatan abboomaan addunyaa qal'aadhi dhumataa himoo keessatti. Birrii xiqqaa miti harkaan achi finne leevil nama meeqa ilaala gizee awwalaa sanan tiktookii osoo hin dhufin dura. Anuu achi keessatti ati waan hojjedhe hunda mindaati walakkaa achi fixaa ture. Wallahi birrii yoo xiqqaan akka gizee sanii irraa malee silaan tiktookii kana. Waan barama sun akkamitti shawwata beektaa? Gizee kun histaariidhaan ijoollee taphachiifte. Homa san sii deebisa. Homa san sii deebisa beekaan lama fa'a sii godhee kennee ka'ee istaarii kanaan si nyaata birriin tun gizee garii ol dabalamtee waan osuma argitu mulu isii dhaba sirraa godhaa jechuudha. Leeviliin kiyyeeyyuu leevilii meeqa ture leeviliin sun. Anu achi keessa nabeetti warra ijoolleen irra caalaa achi nabeetti. Ani maqaa jijjiiradhe namni achi na beeku tokkochi isaas hin beeku. Habiibi achi keessa gabbisee achi seenee jedhe barre. Akka onnoo kana qabanii onnoo harkisanii bar maraadhee maraachisee achi keessaa baya. Yaa. Ani wannan suni bilbila jijjiiree jennaan tiktookiin laayivii namarra dhufu sun muluun narra dhufuu dide. Eka takka in gubatallee si adaba malee in gubatu garuu akka tiktookii kanaa miti si adaba. Maal abbaa isa na adabuu miti yoo barbaade qileen seenu nama meeqa qabaa ani nama foloo. Bakka yoo wayittii amma tiktookiin kun dhufim geemii waan amma asliin fa'aa taphatu sana isa eegalee dhiisee. Akkasitti keessa. Kuma kiyyaa uftumaa ooleetiin bar lamuuna dabbaree dhiisee bara. Kunoo taphadhu gisee takka wayittii si dabbaru bareeda. Ofii kiyyaa ofitti tokkosee of ajjeese guyyaa tokko. Ayyaa akkasitti nagaa tura. Takka waan jettu laalime. Maal jettee? Hedduu si jaaladha biloo kiyya larabaa si duunan na biloo kee waggaa tana jetti. Happy birthday Sareetii. Mana keetii si duuna bilooke? Happy birthday Sareetii. Waggaa geette. Haram aleek. Waggaa geette.